Ashamaa yooyaa dhaggeeffattootaa fi jaalatamtoota maatii Faana Aartii YouTube kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan hundi nagaan keenya sinaa qaqqabu jechuun sagantaa keenya har'aa eegallee jira. Isinis bakka jirtan hundatti sagantaa keenya hordofaanis afeerraa keenya. Kanneen Faana Aartii Oromoof maatii hin ta'in ammoo Faana Aartii Oromoo channel kan jedhu subscribe gochuudhaan sagantaa keenya guyyaa guyyaa hordofaanis afeerraa keenya. Amma gara sagantaa keenyaatti isin ceesisaa, sagantaa waliinis turtii gaarii qabaadhaan isiniin jechaa gara sagantaa keenyaatti ceeneerra. Kaaba Itoophiyaatti wal dhabdee mootummaa Bilxiginnaaf kan naannoo Tigraay gidduutti dhalateen akkasuma ammoo mootummaan naannoo Amaaraa dabalatee lolli isaan gidduutti gaggeeffamaa jiru lubbuu waraanaa hedduu kan gaaga'aa jiruu fi akkasuma ammoo kanneen waraana keessa hin jirre uummanni nagaa qe'eef qabeenya isaanii irratti ajjeefamaa akka jiran dhaga'amaa jira. Mootummaan naannoo Tigraay guyya guyyaan tarkaanfii mootummaa Bilxiginnaa irratti fudhachaa jirus yaaddoo uummata Itoophiyaa maraa ta'ee jira. Gama mootummaa Bilxiginnaan guyya guyyaan dhaadannoon dhageeffamu juuntaa ni balleessina jechuun masaraa mootummaa keessaa dhaadannoo walirraa hin cinne sagaleen isaa ol ka'ee dhaga'amu itti fufee jira. Haa ta'u malee dubbii qabatamaa yeroo ammaa kanatti kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru waraana kanarratti olaantummaan TPLF jabaatee itti fufuun waraanni Bilxiginnaa Abiy Ahmediin hoogganamu gamasitti kan bobba'e kumaatamaan baay'inaa kan qabu yoo ta'u, haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti lola dhiisee kanneen hedduu ta'an harka isaanii gara TPLF itti laattachuu kaawween hedduun ammoo lola irratti akka qabaman viidiyoodhaan mul'isaa jiru. Haa ta'uti malee dhalattoonni naannoo biraa keessattuu dhalattoonni Oromoo akka jedhanitti waraana sanarratti hirmaachuuf kaane yeroo ammaa kana garuu shirri nurratti xaxame adda durummaan gara lolaatti akka nuun seennuuf dirqamsiifamna, yoo dudduubatti deebine ammoo rasaasaan nu ajjeesu, namoota hedduunis akkasiin dhumaa jiru jechuudhaan karaa sooshaal miidiyaa karaa naannoo Tigraayitiin ifaa godhanii jiru. Haa ta'uti dhaamsi isaan achirraa dabarfatanii namni Oromoo ta'e akkasuma saboonni biroon illee lola gatii hin qabne kan maalummaan isaa hin beekamne sirna Bilxiginnaa qofa aangoo irratti eeguudhaaf kan godhamaa jiru kanarratti akka hin hirmaanne dhaamsa isaanii jabaa dabarsanii jiru. Egaa sirni Bilxiginnaa lola kanatti kan mo'amaa jiru yeroo ammaa kana haleellaa yeroo sadaffaaf magaalaa Maqalee irratti raawwate ifa godhee hamanee jiraachuu fi akkasuma ammoo lola haleellaa qilleensarraan godhame kanarratti lubbuun nama nagahaa akka darbaa jiru odeeffannoon gamasii ba'e karaa Aljaziiraatiin darbaa jira. Haa ta'utii sirni Bilxiginnaa nuti uummataaf eeggannoo qabna. Bakka sanattis aaraa fi kanneen piikchariidha yeroo TPLF magaalaa Maqaleetu rukutame jedhee gabaasaa jiru suni kan waggaa dheeraa biyya Arabaa keessatti ta'edha malee Itoophiyaa keessatti miti akkasuma magaalaa keessa miti jechuudhaan waakkatanii jiru. Egaa magaalaa uummatii keessa jiraatu irratti haleellaa xiyyaaraa raawwachuun sirna waraanaa uummata nagaa irratti jumlaan gaggeessuu kan seera addunyaa cabsuu fi kan itti gaafachiisu ta'uu otuu beeku mootummaan Itoophiyaa kana godhuun isaa uummata ofii irratti yakka yakka caalu jechuudhaan addunyaan isa himataa jirti. Egaa waraanni TPLF akka jechaa jirutti gama Dasseedhaaf Kombolchaatti dabruu fi akkasuma to'annoo fi jala oolfachuuf saayitii muraasa qofaa lakkaa'achuutti jira jechuudhaan ifa godhaa jiru. Haa ta'utii malee gootichi waraana bilisummaa Oromoos gara Walloo lixaa keessatti sirna Bilxiginnaa haleeluutti akkasuma sirna nafxanyaa achi socho'an irratti tarkaanfii jajjabaa fudhachaa jiraachuunis dhaga'amee jira. Egaa waraanni TPLF ejjennoo fi karaa inni deemaa jiru kun yeroo ammaa kanatti kan mootummaa Bilxiginnaa keessaa sodaa galchee akka ta'e beekamaadha. Egaa ejjennoof kaayyoon giddugala handhuura ofii dhuunfachuuf kan socho'u gootichi waraana bilisummaa Oromoo Waboon akkuma wayyaaneen Dassee galuudhaaf sikeendii fi daqiiqaa lakkaa'achaa jiru gootichi waraana bilisummaa Oromoo Goleewwan arfan gama magaalaa Finfinnee geessu hunda hidhee yeroo isaa eeggachaa jiraachuunis dhaga'amee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo dammaqiinsaa handhuura magaalaa Finfinnee to'achuudhaaf qophii isarraa barbaachisu hunda ga'eessaa godhatee akka eeggachaa jiru dhaga'amaa jira. Gama lixa Oromiyaa fi akkasuma giddugala Oromiyaa akkasuma ammoo gama Arsii Harargee dabalatee gootichi waraana bilisummaa Oromoo manneelee mootummaan itti tajaajilamu hedduu dhuunfachaa akka jiranii fi akkasuma ammoo gandoolee fi magaalaa Oromiyaa hedduu harka ofii keessaa akka galfatee jiruuf caasaa mataa ofii akka diriirfachaa jirus odeeffannoon gamasii ba'ee dhagahamaa jirti. Egaan tarkaanfiin gootichi waraana bilisummaa Oromoo kaleessaaf har'aa wal bira qabne yoo laalle dammaqiinsa jabaa fi akkasuma mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo qeerroowwan mooraa sana keessatti leenjifamanii jajjabee woboo ta'an hedduu leenjisee bobbaasaa akka jirus odeeffannoon gamasii ba'e mul'isaa jira. Egaan kanneen Faana Aartii YouTubeef maatii hin ta'in Faana Aartii YouTubeii subscribe akkasumas share like gochuudhaan viidiyoo keenya walii qaqqabsiisaa isiniin jennee kabajaan isin gaafannaa dhaggeeffattoota keenya. Egaa sagantaa keenya guyyaa har'aas asuma irratti goolabnee jirra. Sagantaa itti aanuun agaa walitti deebi'uttis nagaan nuuf turaa isiniin jira. Isiniin jenna horaa bulaa deebanaa yeroo gaarii qabaadhaa. Kayo Kayingala Kaikerokia Yoda Yoda Rinchila Dida Kumara Gapi Appa Yumara Bane Kane Falmu Kamna Gama Gama Angasana Garoti Tida Summa Nuwa Usun Nuwa Talisun Nurra Maluya Jamal Param Pani Tengi Wanto Kapuma Kayo Romokia Kayingala Kaikerokia Yoda Yoda Rinchila Dida Kane falmu kamna gama gama angasana garoti tida bilisumma Komokiya yalamiko mafusani challiso kawe male bilisumma donnuftu. Gara laafummaa keenyaa fi gabrummaa nu dheerachuuni kalammii kee jeessa jeesi kasi waraanee waraanii yoo akkanan goone gurbaa diinni baraan sirraa sirbaa nu garbuu garree facaafnee citaan taafii keessaa maali. Lolollee gumaan baafannee wayyoo nu du'aadha malee maali. Haaloo baafatu malee galuu waraanni Oromoo. Haaloodha haaloo haaloo baafatu malee ni suqeerroo Oromoo. Pate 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 gaabi gaabi. Pate pate wayyoo yoongochaa jara sana yaadu wanna nu goote kee garaan malee aadaa jaala kookiya garaan na gubatu. Pate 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 wayyoo.